الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واستمسكوا بالمبدأ وهو الصدق. هناك في الدنيا كاذب وصادق. Rabbi haa sodaannu. Bu'uura milkii haa qabannu. Dhugaadha san. Bu'uurri milkii dhugaadha. Sidqii haa qabannu. Ifittis kijibuun hin ta'u, kownittillee kijibuun hin ta'u, nafsattillee kijibuun hin ta'u. Dhugaatti himuu barbaachisa. Imaamul Khazaaliyyaa nafsu jaajan galgaluu yaa lubbu hanga dubbisutti hin rafu. Lubbuun guyyaa akhiraatti amanuu fi dalagaan nafsee yeroo hunda walii faallaa. Waan nafseen si ajajju san guyyaa akhiraatti amanuun faallaasaniiti. Akkasi qabadhu, foormulaa gabaabaadha. Yoo kitaaba kamirraa hin dubbisaallee nama dhibde, wanni nafseen itti nama ajajjuu fi guyyaa akhiraatti amanuu wal faallaadha. Yeroo hunda, yeroo hunda akkas. Gaafa nafsee khallafte guyyaa akhiraatti amante ta'a. Gaafa nafsee jala deemte guyyaa akhiraa kijibsiifte ta'a. Foormulaan gabaabaan akkas. Guyyaan namni أن تؤمن بالله واليوم الآخر جوسا، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Guyyaan fuulduratti صراط المستقيم itti nama geessu sun duniyaan nihayaa qabdi, xumura qabdi. Mana duniyaa asi qopheesseeti mana aakhiraa kan jazaatti kannatan godhe, itti galtu godhe, yawmaddiin godhe. Guyyaa san guyyaa jazaati godhe. Guyyaan ta'abaatii fi dalagaa arruma. Guyyaa kafaltiitti hirkatan, adabatti hirkataniitu boro. Guyyaa qiyaamaa dhaabbatteeti qorannaan raawwatamtee mana kee ka xumuraatti إما إلى الجنة وإما إلى النار itti daangalcha. Hogguu duniyaan dhumte, duniyaan hogguu dhumte booda, manni duniyaa hogguu xumurame booda, osoo yawmal qiyaamaan sun daara aakhiraa sanittichin baane 40tu jira je nabiin صلى الله عليه وسلم. Waa guyyaa 40 tahuu, waa guyyaa amata 40 tahuu, waa torbaan 40 tahuu, waa baatii 40 tahuu رب العالمين aatu beeka. 40 jidduu jira. نهاية العالم dhufa. Xumura duniyaa tanaatu dhufa. Duniyaan tun xumura qabdi. وإذا الشمس كورت، إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت. Samiin baddee, aduun maramtee, urjiin dhangalaatee, siistamni rabbiin bareechee walijjaare kun jiga, waliggallakkisa. إذا أذن الله، وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت. Siistamni jigee jira. Kaarra dhaabbatu kun aduu wal gallakkistee buuti. Samiin buuleysa hasharaa taatee dhangalaati. Gaarri cirracha taheeyya. Namni bakka jiruu baarageeti. لا تأتيكم إلا بغتة. Dingatatti malee maas hin dhuftu beek. Dingatan malee hin dhuftu. Haal dureen tokkolleen ka waan san mijjeessu. Eega amriin kurnan dhufte booda haal dureen mijjeessu hin jiru. Dingatatti malee hin dhuftu. Dachiin sossoohuu jalqabdee dhifamtee dhangalaati. Gaarri cirracha taheeyya. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت، وتضع كل ذات حمل حملها، وترى الناس سكارى وما هم بسكارى، ولكن عذاب الله شديد. إن الله قد غضب غضبا لم يغضب قبله مثله قط. Guyyaa rabbiin dallansuu akka malee dallanu. Guyyaa makhluuqni systemni walitti jigu. Guyyaa ilmi namaa hundi bakka jiruu bahu. Gaafa guyyaa bakka jiruu baate. Yawma yaquumu nnaasu lirabbil aalamiin. Guyyaa fuula Rabbii dhaabbachuu dhufan. Guyyaa kan balleessee fi kan tolche waliin dhaabbatan. Guyyaa haadhaa fi abbaa ilmoon hin jirre. Guyyaa jazaan keessatti kafalamu abadan lafa baduun kan jirre. Guyyaa santuu yawmal qiyaamaa jedhanii jira. An tu'mina billaah wa bilyawmil aakhir guyyaa boodaa san. Iddoon isaa raareen isaa saahiraa jedhanii. Fa'idhaa hum bissaahira. Dirreen akkaan bal'oo. Adiidha ammaas. Laa taraa fiihaa ciwajan walaa amta. Dhooqa bishaaniin qabdu dhagaan qabdu. Saafii qullaa kashiifa namuu waliin irratti baha. فقالت عائشة رضي الله عنها النساء والرجال جميعا يا رسول الله dhiiraa dhalaan walumaan moo jettee. فقال يا عائشة الأمر أشد من أن يهمهم ذلك. يا عائشة يا عائشة dubbiin dubbii amma ati jettu tun nama yaachisuurraa fagoodha je'een. Rabbiin haqa san baasuuf qola ati murattellee sirratti deebiseef fida. Haqa san baasuuf meeshaan tokko osoo sirraa nafni dhiyaata namni cufti. فإذا هم بالساهرة لها مكان وزمان ليوم القيامة لها مكان فإذا هم بالساهرة dirree adii irratti namni bahuu jira. Kan cufti akkaataa duniyaarra turetti dhufu. Ka labbeeka jechaa kute labbeeka jechaa ka dhufu. Ka salaataa kute salaataa kan dhufu. Ka ribaa nyaachaa kute haraam nyaachaa ka dhufu. Ka nama tumaa kute zaalimni zulmii saniin ka dhufu. Namni cufti ka sagaggaalummaa irra ture sagaggaalummaan ka dhufu. Kulliin akkaataa irra dhufan sanitti kaameraan tokko osoo sirraan dhokan nasattaraan osoo hin jirre abbaa fi haati jala dheessitu osoo hin jirre namuu dhaabbataaf baha. في يوم كان مقداره 50,000 سنة. Yoo zabana baruu barbaadde addunyaan tun namni eega dhalate ama 30tti ama 30 ama 40 Rabbii isaa kanatti amanuu dadhabe. في يوم كان مقداره 50,000 سنة. Amata 50,000 guyyaan sun. Qadriisan amata 50,000 من جهة الزمان. Maqaan Rabbii hundi 99 isin beeytan kun cufti hiikkaa argate jan duniyaa koonii kanarratti. Maqaa tokko malee. Maqaan tokko dalagaa isaa guutuu argatee mirkanaa'uuf guyyaa san eeggata jaan. Maqaan cuftii hiikkaa isaanii argataa jaan 99. Maqaa tokko qofaatu guyyaan hiikkoo isaa guutuu argatu guyyaa saniif Rabbi kaaye. Arra waa xiqqishumaatu irraa hiikame jan maqaa cadli ju. Rabbiin caadila. Cadli maqaan ju arra gabricha ibaadaa qabu ka Rabbi sodaatu ibaadaa san irratti faa dhoorkuudhaaf waan takka takka jazaa tokko tokko adabadhuu itti fida. Namticha quufee akka malee dhangala'u. Jazaa akhiraa san dura waan takka takka itti fidee dhaaba. Guyyaa san أنا الملك jechuu ta'a. Rabbiin dachii quba tokkorra fuudhee samii quba tokkorra fuudhee أنا الملك أين ملوك الأرض. Mizaanni dhufee galmeen dhuftee namni cuftinuu carraasaa eeggata. أن تؤمن بالله واليوم الآخر. Akii guyyaatu hafe. Guyyaattichi deemaniitu hafe. Namni cuftinuu bakka san dhaabbachuu jiraata. Gaafa guyyaa sanitti amantee masaafaa tee ilaalta. Siraaxal mustaqiima irra jiramuun jiruu eeggachuu dandeessa. Kaayyoon keenya yookaanis yaadachiisni keenya waa'ee aakhiraa gadi bannee yaadachiisuu miti. أن تؤمن باليوم الآخر siraaxal mustaqiima irra akkamitti deemnaa. If dura yaadachuu akka qabnu waa'ee aakhiraa seennee haasa'uu yeroo waan itti hin qabne. Siraaxal mustaqiima irra akkamitti sabannee deemnaan. Aakhiraan daandii keenya ka fuulduraa yoo ta'e salaata keenya irra sabachuu dandeenya. Quraana keenya irra sabachuu dandeenya. Sodaa Rabbii irra sabachuu dandeenya. Hiikoo reefu siin jeesan. Gaafa nafsee waa takka si ajaj akhiratti amanuu waan faallaa sanii si ajaj. Tanaafuu dhaabbattee laalta. Maaltuu deebisaa waan kanaa boru taha jettee deebisaa itti kennite. Namtichi tokko makiinaa saffisaa yoo ari'e, karaa makiinaa irra takkaa'uu diimaa irratti dhufe, qayyi masmara waan masmara diimaa sanii yoo dhufe cabsee yoo kute, adaba beekkateeti bar. Bakka san dhaqee adabama qofa. Seera namaatiin baanaa bar. Eeggachuudhaaf gaafa waa balleessite, gaafa waan Rabbiin haraam godherraa dhaabbachuu dadhabde. Gaafa waan Rabbiin itti nama ajajeen dhaabbachuu dadhabne, abadan guyyaan gaafii numa dhufaa sirri beekuu gaarii. Lafa baduun teessu dubbiin sun. Tanaafuu namni guyyaa akhiraatti amane maal argata? Asarri siidhaa maali? Ibaadaa Rabbii mi'eeyfachuutu siif dhufa. Dalagaa dalaydu tana lazzaa iimaanaatitti hirkatta gaafa guyyaa san achi laaltee Rabbi gabbarte. Hayaata kee guyyaa akhiraatti gaafa amansiifte, karaa deemu jiraachuu keeti garta. Waa wal kaayyachuudhaatu si biratti dhageeffama. Waa dalagachuudhaatu si biratti mirqaanama. Dalagaa dhiisuun, kheyrii lakkisuun dubbii nafsee taati. Nama guyyaa sanitti hin amaninii lafatti hafee dalagaa dhiise. Ammaas maal arkatta? Mokkora irratti sabrii sii kenna guyyaa akhiraatti amanuun. Sabrii dachaan akka harkattu sii godha. Abadan ni dhumaamii guyyaa saniif. Hogguu gabricha guyyaa san gatiitti godhuu deemu fatanaa heddummeessee sabrii katabaaf. Salaanni yeroo hunda waan hin jirreef, gabrichi kun yeroo hunda ibaadaa sa'aa 24 ibaadaa godhuu irratti waan hin dandeenyeef, waan irra sabbarutti kenneet sabrii isaa laalee sabrii san katabee fi jazaa sabrii keessaa hin qabne san guyyaa qiyaamaatti dhufa. Balaa irratti, fatanaa irratti sabbaruudhaatu sii dhufa gaafa guyyaa akhiraatti amante. Ni dandayatta jechuu. Hisaabaa ol fuutee yaadaan if hin maraachitu. Sammuu teetii ol kuchiiftee if hin gatantarsitu. Namni guyyaa aakhiraatti amane, namni guyyaa galuu taa'u san if duratti chilaale, balaa duniyaa tanaatu irratti haffallata. Dhuma qabdii jechuutu isaaf gala. Rabbiin ni xumuraa, ni kafalaa jechuutu isaa gala. Takka namni guyyaa sana chilaale, ibaadaa Rabbii tan ta'aba isa taate tanaatu isaaf laaffata. Mee mokkoruudhaaf gaafa salaanni irra ulfaataan subhi fi ishaa'iidha. Yeroo san waan nafseen jettu laali, daara aakhiraa san fuudhi an tu'mina bilyawmi alaakhir. Namni Rabbitti amane muslima tahuuf, mu'mina tahuuf guyyaa aakhiraatti amanuu jedhe. Guyyaa aakhiraatti amanuun faallaa nafsee sanii dalaguudha. Gaafa nafsee san jala kutte, guyyaa aakhiraa sanitti hin amanne. Gaafa guyyaa aakhiraatti amante, bareedinni nafseen, hirriibni nafseen bareechitu sun, raahaan nafseen sii tolchitu sun qushaasha sitti fakkaata. Gaaf tokko Rasuulli sallallahu alaihi wasallam aadilummaan duniyaa tanarra jiraate guyyaa aadilaa dhufa jee eeggadhu gaa. Gaafa Badrii, guyyaa lola Badrii san nam 313n karaa bu'an. Fardii isaan qaban, yaabbiin isaan qaban gammoojjii oowwituu san keessa tokko nam sadii tokko nam sadiitti wal faraqeeffachuu. Nam 313 tokko nam sadii hin yaabbachuudha qaban. Hogguu san namuu nama hirate. Warri farda qabu, warri gaala qabu, nama hin qabne kan addaan hirate. Tokko nam sadiin akka yaabbatan. Asirraa korteeti hanga tokko deemtee, kaan koree ammaas hanga tokko deemee, ati lafa deemtee, kaan koree hanga tokko deemee Badri dhaqan. Yeroo sani Rasuulli sallallahu alaihi wasallam kiyya kana ana wa Aliyyun wa Abuu Lubaabaa jedhe. Wallaahi nabii Rabbiiti jundii isaarra xiqqaa wajji wal qixxeesseeti farda san yaabbachuu murteesse. Nabiyyummaa fi malikummaan adda je'eeni. Daanyaan namaaf jiraachuu fi, laal, ati namaaf jiraachuu fi ati namaan jiraachuun adda. Gaafa namaan jiraatte hafeete akka feete gootee gaafa jiraattee fi gaafa namaaf jiraatte haadima ati. Warri nama dura deemu kun cufti osoo hubatanii osoo beekanii khaadima ummataati. Namaanii miti kan jiraatan. Nama gamaa gamanatti ooffatanii guuza bobbaafataniitii miti kan jiraatan. Deeggarsa kijibaa arkataniitii miti. Ka borummaas irratti waan fedhan dalagan. Ka lubbuun isaaniituu lukkuu oomisha meeshaa lafaa biratti hin geenye miti. Rassuulli khaadimaaf irra jundii isaa xiqqaa wajji wal faraqeeffate. Kana ka'ee yaabbate taranyaan duraa isa. Irraa bu'ee Aliyyiin yaabbadhu jeen. Jarri lameen walii galeeti yaa Rassuulallah yaa ergaa Rabbi mee jaalala teenyaan nuti lafa yaana atummaan nu yaabbattee yoo deemte hoo janiin. Faqaala sallallahu alaihi wasallam laa lakki jeen irra walii galle. Dubbiin nabiyyummaatii fi dubbiin kabajaa kobuu tiyyaatii fi dubbiin sirna bulchinsaatii fi raawwii adda irra walii gallee kaanee lakkii je'een. Waan irra walii gallee miti dubbiin. Hogguu isaan jalaa didan sanama laafaa lafa deemuu hin dandeenye na seetanii je'een fardi keessan kunuu na biran dabu. Akkasi dhiisanii yaabbii jalqaban. Gaafa osuma deemanuu ammas Rasuulli sallallahu alaihi wasallam yawmal qiyaamaatti himaa ture. Dilli utaalee dirree bahu sun Rabbi jeemi ee Quraanaami ee Nabii Rabbii si afaanii baateemi an tu'mina billaah wa ba'da zaalika wal yawmil aakhir if kennanii bahuun san guyyaa sanitti amanuu saniitu isaan kaase. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam osoo deemuu itti dhufan korbeessa tokko harkatan beelti fixxee kennaa. Faqaala ahaduhum tokko jeeni anaatu isinii qala. Keyriin dalagadhe jechuu isaati. Dubbii tana guyyaa qiyaamaa keessaan kaayyadhe jechuu isaati. Gaafa guyyaa qiyaamaatti amante wahi dalaguu irratti hammuunta. Hin dadhabdu. Abalu haa dalaguu jetteellee qoodallee hin kennitu. Gaafa yawmal qiyaamaan sii dhufe. Anaa isinii qala je'een. Waqaala laakharu anaa isinii kalloo irraa ba kaanis anaa kalloo irraa baasa jeen. Waqaala laakharu ka sadaffaa anaa isinii bilcheesse jeen. Waqaala rasuulu sallallahu alaihi wasallam anaa qoraan isinii guura jeen nabiin sallallahu alaihi wasallam. Mee dhagartee? Dorgommiidha. Namni yawmal qiyaamatti gaafa amane dorgommi seene. Korbeessa harkataniin je. Daddafee tokko naa isinii qala jeen. Akka naa isinii qalaa san qalee irraa fixee wannan goone kaan dura fiigeeti anaatu kalloo irraa isinii baasa jeen. Kaan daddafee nasiiba keessa laallatee anaa isinii bilcheessa jeen. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam carraa lafatti hafe laallatee anaa qoraan isinitti guura jeen. Yawmal adl guyyaa wal qixxummaa saniif namni cufti dorgommii waachi kaayyate. Umar ibnu Khaxaabiititti dhufe mana isaa isaa jiru Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli hirriibaa ka'e ganama. Wanni inni irra rafe seelana, seelana meeyxiin dhawame. Qaamni isaa hundi seelana ta'ee buburraa'e. Booye Umar ibn Khaxxaab mana Rasuulaa sanitti sallallahu alaihi wasallam imimmaan booye. Nuti firaasha irra rafneeti. Firaasha sii binna jennaan diddee yaa Rasuula Rabbii qaamni kee akkana tahee jeen. Faqaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam akkamitti nabiin Rabbii akkana ta'ee nuti akkana ta'a. Innaha nubuwwa waleeysat malikan jee wallaahi Rasuulli alaihi salaatu wassalaam. Bar nabiyyummaan isiniin adda qaba malee aangoo na gabbaruu isin irratti hin qabu jee. Ka amma namni nama keessaa ol bee hundi namumaan shukkuuma je'ee kursumaaf qiyaamaa namatti buusu. Ka kitaaba qara'ellee kursii fiiguu rabbiin nuuf fide alhamdu a'uuzu billaahi. Ka beekullee ka rabbi gabbarullee ka kursiin waan taateen beeynellee rabbi hamuunatti gadhiise. Ibliisnitti awaaje. Wasatahrisuun ala limaaraa wasatakuunu nadaamaa dagatee wallaahi sheenaa quba if nyaachuu teessan kursii tanaan jee nabiin sallallahu alaihi wasallam. Arra namni hadiisa dagatee rakkoon dubbii sanii eessarraa dhalatte anis siraaxi lanaakibuun akhiratti namaniin. Aakhiraa fuulduraa gaafa dagate namni maallaqaa fi kursii fi dhalaa fi fitinaa tana hundaan kufee dhume. Walqixxummaa yaaduu dadhabe. Tokko sayyida tahee tokko gabratti gabra nama godhachuuf. Hurriyyaa Rabbiin gabrummaa uume. Naman nama namni tajaajilaaf hin kaayyatin niin tajaajila jettee deemu maali siif namni? Namni maali namaaf? Walqixxummaa bar Rasuulli alayhi salaatu wassalaam qooddachuu ture. Bar nabiyyummaan qaba malee malikummaan qabu jeen. Wahuwa almalikul waahidul ahad. Isa gabbaraan isiniin jechaa jira bar jeenan. Waaniin nabi taheef nabiyyummaadha malee aangoon tiyya. Malikummaan namaan shukkumu kan hin namaan zallamuun kannine jeen Rabbiin natti. Nabii Rabbiitiin jee alayhi salaatu wassalaam. Tanaafuu maali wallaansoon sii maali? Ihdina siraaxa almustaqiimaa yeroo hunda qaraanu kana daandii irratti iftiisu gaafa guyyaa akhiraatti amane namni ni kenna malee fudhachuuf hedduun bolol. Maaliif? Wahichi kaayyachuuf bolol. Kennaa irratti hamuunta malee fudhachuu irratti namuun. Fudhachuun tan wahi fixxi. Kennachuun tun wahii ol keeysi jechuu. Gaafa aakhiratti amanee namni waa kennutti hamila. Qarshii kennettiis hin sheenawu. Waan godhettiis hin sheenawu. Abbaan san jazaa wallaalullee itti hin saalfatu. Galata nama wallaalee fi kan wallaalin isa bira wal qixa gaafa akhiratti amante. Maaliin bakka sanii qaba? Jee namni gaafa laalee waa kennachuu, waa dalaguu, waa ol kaayyachuutti hamila. Tanaafuu kennaatu irra si biratti filatama fudhachuurra. Fudhachuun lafa nama hambifte tun karaarra waan dhayneef. Kanaafuu wa inna alladhiina laa yu'minuuna bilaakhirati ani siraaxi lanaakibuun. Daandii Rabbi irraa qaaruutu guyyaa akhiraatti amanuu dhabuurraahi daandii irraa qaaruun akkana heddummaate. Sabaata harkachuuf yeroo hunda daawwitii ija lameen teessan jidduu teessu aakhiraa godhannee haa sossoonu. Siraaxal mustaqiim jalqabne safarachaa haa deemnu. Eessarra jirra umriin tee meeqarra jirti? Umriin ummata Muhammad 60 fi 70 jiddu jani. Yochii huudhayxe hangam takkaan naa hafee safarachaa deemuun gaariidha. Amna irra hedduu deemee jira duniyaan dhumtee jirti beek. Ataa amrullaahi falaa tastaajiluu jechuu qaceelcha. Kanaafuu obboleeyyan keenya ifumaaf nafseen nu keessa jirti guyyaa aakhiraatti ida'annee faallaa dubbiin nafseedhaa gaafa dalayne aakhiraa teenyatti amanneef gama Rabbii deemuu dandeenya jechuu. Qaalii godhuu dandeenya, namatti araaramuu dandeenya, qalbiin teenya nagaya tahuu dandeessi, raahaa arkatta gaafa guyyaan qiyaamaa si duraa mul'ate. Kanaafuu raahaa haa goonuu diin kanaan. Furmaanni Quraana, furmaanni diin, diin kanaan raahaa haa goonu. Cibaadallah, salluu wasallimuu alal mursali rahmatan lil aalamiin. Faqad amarakumullahu بذلك رب العزة في كتابه الكريم، فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، يا واهب العطيات، يا من يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم سلمنا يا رب مع السالمين ونجنا مع الناجين. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين، وأهلك من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.